nyaate fitte maanu hanqoomitti akkana doof gubadha akkanatti gubachaa hanqoomittiin jiraadhaan jedha bara isni haa gubuu yaa rabbi kiyya hanqoomitti akkanatti na laalta hooma naa dabarsite ijoollee kootiin laata maalu gubadhe ani bilchaadhe arme oolonni jirtu biyyee nyaadhu afaan keenarraa qaba callisi siraani beena garraani silmaanan godhareeni ani kan jedhu akka ijoollee ormaa hooma wal jaalatanii waliin jiraattu laa hooma waliin sinuu sadeen kana maal qabu osoo wal jaalatanii wal jiraatte maana gubdu ofi hoos ilaalan hangafa ofi deemte biyya alaa baratte dhufte kitaabaan bagana baradhe jettee luka kee akkanatti fannistee asoofta barachuun kee akkana osoo ani lubbuudhaan jiru qabeenya narratti gurguru hedduu qabeenyaaf jettanii na awwaalu hedduu maana na ajjees ture haa ta'u taana atis beekta abbaa malee akkatti si guddise beeka inni barachuudhaaf gara biyyaa deemu ofuma isaatii fi ani maama callisi humnaan na qarqaartee beeka garummoo iddoo guddaa geecha jedhee yaadaa ture ati garuu gaddeebitee qabeenya dhaaluudhaan akkana goona harmeen keechan bar lubbuun jirti nan jira baraan ani jiraachuu kootiin barboonuu qabdu sin hanga yoomii mucaa kana ilaaltu ofiif quxusuu keeti anaaf jedhee cabee jireenya isaa gatee akka keetitti hin baranne bar akka keetitti bar kophee jijjiirratee hin baranne barni abbaa malee sin guddise beektu kana maaliif xaarii koo lafa balleessitu maanaa yaaddan hanga yoomii akkanatti waliin jiraannaa nuus lakki ijoollee nan orma natti hin kofalchiisidha lakki ani gubadhe armeen booyi hin booyi nati arme anillee kanuman jechaanii ture kunoo faayidaa beekumsa kee ilaali kunoo ala baatee akkasitti barattee dhufuu kan kee bu'aa isaa ilaali harmee boochisuudha yoom qoorsa beekumsi kan kee mimmaan harmeedha yoom alagaa nutti kofalchiisuu dhiise beekumsi keessan yoom ol taana nuti yoo wal taane rakkoo qabaa yoo tokko taane rakkoo qabaa afaan tokko yoo dubbanne rakkoo qabaa ni fisi yoom tasgabbii argata manni kun yoom boodhiiste harmeen kee sababa keessanidha kan isheen ormaa gadi taate haadha ormaatii gadi kan isheen taate harmeen kee sababa isheen tuffatamne nuti isaa isinitti haafu isa gara fuulduraatti adeemnu harmeen keenya mormool qabattee ijoollee koo jettee bakka barbaadde geessu akka barbaaddeetti haa dubbattu akka harmee ormaa irraa yaa bareedu akka harmee ormaa yoo gadi baatu namni haa ilaalu maaf jaalattu sin gubatee garaan koo gubatee ani garaan harmee keenya isinii fi waraanummaan kunuu mootummaan kunuuyyuu isinillee kunoo ummataaf qabsooftanii mootummallee ani Oromoo bulchaa jiraa ka Oromootii yaa jira ormillee baalaa gileenu jira achi keessaa waamurra maaltu tokkoomuu isin dhooga yoo tokkummaan araaramanii gara araaratti yoo deemame hawwiin ummataa hawaasa bal'aa reparsantiin guddaan jechuudha isin walitti isin araaramtanii akka diina kana irraa dhoowwitanii maal tolette isin araaramu isin dhoowwu yaa gaafii bareeda waan kana akkuma isin beektan sooshaal miidiyaa kanarratti ana ol fayyadamtan jedhee yaada nuti waa'ee keessaa malee waa'ee sooshaal miidiyaa kana hedduullee hin beeknu dhugaan jirtu waraanichi kun kaleellee nagan barbaada nagantin haddallee naga barbaada borullee naga barbaada saba kanaaf qabsaa'e sabni kun akka miidhamu hin barbaadu dhugaan takkan hin jiru fakkeenya tokko sii kaasuu barbaada yoo neetworkiin kennu kaasuu baate Gujii keessatti bakka ani jirutti naannoon jummanni Gujii as keessa kan jiruu jiraate ol ba'ee ragaa qabatamaa akkatti kennu barbaada mana 61 gubate naannoo Gujii bahaa keessatti waan kanaafi ummata Oromoo kana abaa wobotu deebisee deeggarsa ummata kanaatti dhaabate kana osin jedhu gaafa argitee yeroo lammaffaadhaaf mariin Taanzaaniyaa irratti godhamu Zanzibarii fi Daar es Salaam irratti gaafa mariin kun godhamu
Odoo argitee waraanichi kun kan nagan barbaanne ta'e abaa'oo boonu kan nagan barbaanne taate galaana kana qaxxaamuree gaara kana qaxxaamuree qilleensa addunyaa kanaan marfamte waraana kanaan marfamte kana qaxxaamuree bakka sanitti dhaqqabu ture. Yakka kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo illee ittiin gaafatamuu hin qabu. Mootummaa itti gaafatamaan. Waraanni mootummaa jala jirus tiksamaadha. Tikfamee jiraata. Mootummaa kana jalaa ba'uu hin danda'u. Sabaaf sablammiidhaan walitti hidhannoo qaba waan ta'eef. Dhugaan takka ittiin jirtu yeroo baay'ee operaasyoonii waraana mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo jedhamee yogguu ergamu raayyaan ittisa biyyaatii fi ijoolleen Oromoo as keessa hoo jiraatti akka ragaasitti ol ba'uu dandeetti. Mootummichi ijoollee Oromoo lamaan walitti buusa. Duubaan sabaa fi sablammii duubaan hiriirsisa. Kanaaf Oromoo yoomiyyuu tokko ta'ee mari'achuudhaaf mootummaa kanatu dhiibbaa guddaa irratti gochuutti jira jecha. Kana hoo isin jedhu gaafa qeerroon keenya magaalaa tokko keessatti walitti ga'anii marii guddaa kan gaggeessan taate ati ilaalcha waraana bilisummaa Oromoo qabda jedhaniitiin akka jirtafaa ol baafatta shanee jettu san jechuu hin danda'u kaan. Maneedhaatitti guuranii jecha fakkeenya tokko si fudhachuu danda'a. Uummanni kun darra irratti rakkoon isarra ga'e hin jira. Kanaafi mootummaan uummanni kun rakkatee jira. Gargaarsa sin gootaniin karaan banamee yookiin uummata kana dhaqqabuu danda'a ture. Haga ammaa karaan banamee hin jiru jechuutti jiran. Mootummaa yeroo hundayyuu uummata waraana bilisummaa kanarratti diroonii naqu haddaan koo harkaa qabaa karaa kana maabbansiisuu dadhabe. Ijoolleen raayyaa ittisa biyyaa keessa jiranii fi kan quuqama Oromoo qaban akka waraana bilisummaa Oromoo akka yookiin waan tokkotti dubbachuun barbaadu akka Oromootitti dubbachuu barbaada. Garaagarummaan jiroo jiraate ijoolleen humna addaa fi raayyaa ittisa biyyaa kan kan quuqama Oromoo qaban akkasumas kaabineen quuqama Oromoo qabdu ukkaanfamtee jirti mootummicha kanaan. Akka tokko hin taane mootummicha kanatu nurratti dalagutti jira. Kana beekuu qaba Oromoon kamiyyuu. Gaafa ijoolleen magaalaa keessaa kaatee hiriira nagaa baasu kilaasha tutti roobsama. Rasaasa timbeenne tutti roobsama. Uummata dararratti roobsame kana rasaasa diroonii gubbaa bu'e kan tokkochi rasaasa 86 qabutu itti bu'e. Sababa kara deemaan tokko yookiin mucaan meeshaa kana walitti guuree uummata Oromoo isin argaa jedhamee hidhamee jira. Namni kara deemaa jedhamu kan bakka uummanni Oromoo itti doorsifame hunda deemee ragaa bahu hadda ari'amuu yookiin hidhamuudhaaf yookiin ajjeefamuuf doorsisuutti jira. Bakka kana farra guddaa kan uumutti jiru uummata osoo hin taane mootummaa biyya bulchuuf hin jiru kan. Uummanni mootummaa kana jalaa sodaa lubbuutiif ka'uu dadhabee jira. Gaafa uummanni kun hiriira nagaa bahu uummanni karaa lamatti ol qoodi. Tokko isa garaa bitame kaabineen kalee oppiidiyoon kalee qeerroo walaba isa baafti bilisa isa baafti haddallee murna mootummaa san keessa taa'ee garaacha ofiitiif garaa wooqatutti jira jecha. Gaafa qeerroon keenya gadi baatee ni falmanna jette gaafa namni quuqama sabaatiif gadi ba'ee ni falmadha jedhe kan hiisisu kan argitee ijoollee keenya qabee gara dirree mooraa waraana mootummaa kana fidu kaabinee biyya kana keessaa dhiichisaa jirtu jecha. Kanaaf Oromoon tokko ta'uudhaafi rakkoon gurguddaan mootummaa kana bira jira. Rakkoon gurguddaan mootummaa kana jira. Yoomiyyuu Jaanuri amma mootummaa bira rakkoon jira dhugaadha. Karakkoo mootummaa jira dhugaadha. Garuu amma osoo mootummaan kunillee ani mootummaa Oromooti jedhe. Osoo isinillee Oromoof qabsooftan. Osoo Oromoon bosonaallee waraana qabna jedhe isinillee Oromoof qabsooftan. Mootummaan osoo ani ka Oromooti ufiin jedhu durriyyeen muraasni dhuftee uummata qe'ee irratti boochisaa jirti gaafiin kiyya. Clear laahira jechuudha. Isin warri aangoo isinillee eega ka Oromoo ta'e isinillee erga ka Oromoof qabsooftan Oromoof beela bultan dhagaa boraafattan waan kanarratti wanni isin wal dhabsiisu wal dhabbiin keessan akkuma jirutti ta'ee qalamuun ilmaan Oromoo kun imimmaan harmee Oromoo kun akkamitti isin tokkoomsee qawween keessan gara Gondariin Goojjam fuulleffachuu dadhabe. Kuni jecha kalee hoogganaan keenya Jaalmarroon jedhe tokko yookaan yaadattu taate waraanni bilisummaa Oromoo uummataaf dhaabbate bakka argitee durriyyeen bakka argitee yookiin bakka hin beekamne durriyyeen seentee kallattii makamiin iyyuu yookiin arsii seentee yookiin baale maddolaa buutiin seentee yogguu durriyyeen namni ijaare hin beekne kuni nama dha'u
Waraanni bilisummaa Oromoo yookiin bakka sanitti qophaa'ee uummatarraa eeguudhaaf hedduu rakkisaa. Sababbiin isaa riphee lolaadha. Gama tokkoon kan isin beekuu qabdanii mootummichi kuni uummata kanaa fi wabii uummata kanaa erga biyya bulcha jedhee fudhachuun dirqama isaati. Sababbiin isaa mootummaan biyya bulcha jedhu daangaa saba kamiyyuu daangaa sabaaf sablammii kamiyyuu kabajisiisuun dirqama isaati. Kan ammallee woosiin jedhu mootummaan kuni erga biyya bulcha jedhe erga waraana bilisummaa Oromoo irratti kan dhiibbaa geessu ta'e hanga shiftaan bakka sanii yaa'eetiin daangaa qaxxaamuree uummata kana doorsisuun mootummichi kun eessa gara kana hundaaf iyyuu itti gaafatamaan kan ijaares mootummaa biyya kana bulchu malee wanta diinni bakka birootii cabsee nutti dhufellee hin jiru. Kana jechuun sabaa fi sablammii walitti buusuudha. Tooftaan mootummaan kun hojjetaa jiru maqaa waraana bilisummaa Oromootiin daldalatee. Waraanni bilisummaa Oromoo sabaa fi sablammii kamirraayyuu gadoo hin qabu. Saba kamiiniyyuu wallaluu irraa gadoo hin qabu. Impaayera isa gabroonfate mootummaa baraa dhufa dabra Minilik irraa ka'ee harma nu muree hadha kunoo morma nu mure kanaani kan wadhaansoon isaa malee daangaa kamiyyuu ce'ee sabaa fi sablammii kamiiniyyuu wallaluu fi ga'eellee osoo hin taane seerichaa mitillee kan akka waraanaatittis bakka bu'ee si deebisuu barbaadetti miti akka ajitaa tokkootitti. Garuu barruun isaa kan lafa taa'ee jiru nuti saba kamiiniyyuu ni jaalanna, saba kamiyyuu ni ammanna, saba kamiyyuu akka tuqamuu barbaadu. Yakka kana muluu kan uume mootummaadha. Uummanni Oromoo kan beeku qaba. Kallattii kanaan ammallee kan akka waraanni bilisummaa Oromoolee uummata kanarraa hin qolanne kan gochuutti jiru mootummaa mataa isaati. Bakka waraanni bilisummaa Oromoo saba kanarraa dirmatuudhaafi deemutti namni fuuldura foo dhaabbatee dirooniidhaan itti dhukaasu mootummaadha. Dhugaan jirtu kanaaf fudhadhaa. Kanaafiyyuu waan isiniin jechuu barbaade qeerroof qarreen uummanni Oromoo kan uumama Oromummaa qabu tokko ta'a biyya keessatti. Yoo tokko ta'uu dadhabdan waraana bilisummaa Oromootiif daandii kennaa, irratti hin darbatinaa. Waraana isinii ciccabe kanarratti olola hin oofinaa. Waraanichi kun kallattii hundayyuu dadhabee jira. Tokko uummata keenyatu olola ta'uuf, tokko diina karaa inni hin beeknetu dhahaa jecha. Kanaafiyyuu uummanni Oromoo namni akka gumaachaatti waraana kanaaf gumaachaa jirtan galatooma. Namni utuu waan beenne waraana kanarratti dhagaa darbataa jirtan bu'aa waraanicha kanarraa bu'aa isiniin jechuu barbaanna. Namni